Adha boru jechaan maal jechuudha? Een gaafattaa waan isaan jedhanii fi waan isaan hin jenne arragaaggattee natti himta kan waan biraa mayin. Tole. Hadhaa borutti miti ati. An amma si himaan. Yoo yaadni kun naan ta'uu yaada kiyya of duuba deebisuu barbaadaa maal maal waan jettee yaaddu taate akkanumatti cal jedhiitumaan deebisi. Warri keessan hin jiruu eenyutti ergadhaadha? Ani waan na galchu tokko hin jiru, gara kanas ta'e gara saninis ta'e. Ati amma tole yaa'eedhanis hin yaa'eedhanis amman tanatti akka irraa beektuun barbaadaan. Ashama harka fuunee daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaa galata rabbii, an nagaa koodha. Isinillee bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha hundi keessaniyyuu. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya, har'a Abdii irratti prankii ajaa'ibaan hojjedhaaf deema. Prankiin ati hojjettu kun Abdii irratti maali jettanillee yoo na gaafattanii, anaaf Abdiin kanaan dura wal fuuna jennee walii gallee turreeyyuu, amma immoo har'a yookiin boru keessatti dirqama fixuu qabda, waan kanaa deemtee warra kiyyaaf akkana akkana jettee hundumaatti himuu qabda, waan hundaayyuu fixuu qabda, waraqatas erguu qabda. Guyyaa lamaan kana keessatti fixuu baannaan anaaf si bakka dhumatee jira har'aan booda jedheetan isatti hima. Waameenii kottumee akkan jedheetan akkana akkana jedhee itti hima. Egaa warri kiyyaa akkuma beektanii as hin jiranii. Sababbi as hin jirre kanaaf immoo mucoon maal jetti, maal jechuu feeteeti, silaa hin jirranii eenyuttan himaa kan jedhu sana gaafiitti ta'amu ittiin ta'u, tole jedhamu tole hin jedhu kan jedhu sana, daawwattotaa fi hordoftoota keenya, waan jedhu walumaan daawwannaa. Hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofan affeeraa kiyya. Nagaan naa tura hanga. Gaaddise. Maa turte? Maa turte? Maa ture? Qaatas maa wanti? Maa walii gad oofaa jirtaniif? Akkana maali? Maal, naguma? Naguma lakki boo. Aywa. Maali? Akkam yaala jiruuf jireenyaa, naguma miti? Nagaa galata rabbi, akkamati? Ani naguma kooti. Gaafii wayii tasi gaafadhaafaniyyuu. Maali? Gaafii kiyyumaaf kan keeti kan biraa maali? Maali, maal taane ani gati? Jechuun kanaan dura waa baay'ee dubbannee miti maali? Waa'ee maali? Waa'ee fuudhaaf wal fuunutu kan biraa. Aywa. Qaati maal maal yaadaa jirta amma, Abdinaati? Maal yaadaa jira ree? Yaani oomaati yaada maal yaada, waan addaa waan ati yaadne maal yaada? Callistee callistee taa'aa jirta mee, beektaa miti garuu kan. Mee maal godhuu qaba ree? Bakka akkanuma akkanuma yaadaa jirtaati. Laa, jechuun aniifati wal fuuna inni walii galle, warri keessan hanga dhufaniif eeguun ammoo jaalala kiyya osoo hin taane yookaan dirqama kiyyaaf kan keeti. Isaan eeguu malee wanni isaaniin alatti wanni ta'amuu hin jira. Waa baay'eetu jira, garuu ati itti yaadnee fageessee yaadnee jechuu hin dandeessa akkanuma. No. Jechuun yookiin dhimma ittiin godhannee jechuus hin dandeessami. Mee gaaddisee, maal ta'ee dhimma itti godhachuu dhabe? Maal jechuudha? Ati bakka kana dubbatte achuma usuma jette, maal jechuudha? Anaafati walii galee miree, hanga gaafa warra argannuutitti mee maaluma dubbachuu qaban sila? Hanga warri keessan as dhufu, yaani hanga warra keessan argannu wanni an dubbadhu jira? Ayi, dursumsaatu akkanatti fakkaachaa jiru, afaanumaan dubbattee malee keessa keetti natti fakkaanne dursumiyyaa. Shakkii akkanaa kanallee of keessaa dhahiiti ati. Tole, maalan dhaaree? Kun mee fuula keetirraa mul'atame, Abdii. Maal maa wal soobne? Dhugaa dubbatanii dhuma du'uu wayya. An maal balleesse? Maal hin balleessine, sitti hin beekamaa hin jiru malee mee. Tole. Ani immoo amma sa'aatii kanatti maal jechuudha, arraa boru qoy mee maal jedha jeetuma sirraa eegaa jira, garuu ati calisteetuma Mee maaltu si guyyaa tokko kana ariifachiise? dubbattee usuma itti taa'aa jirta. Maaltu si ariifachiiseedha nama? Maal jechuudha? Kee maal jechuun maal? Maaltu si ariifachiise? Haa warri keessan dhufanii, yoo warri keessan dhufan warra keessan gaafannaa jenneemi walii galleemi. Amma jidduudha osoo warri keessan hin dhufin jidduudha mee akka maal godhe xayyib akkanuma. Ishi, warri kiyyattoon dhufin waggaa 5 waggaa 6 turanii maal jetta gaa? Hin turan kaa waggaa. Fardeen gadduma wanni kana kan walii galleemi nan ifata. Yoo ta'e ooyiree maal gochu, maal taa'uun akkanatti callisuun maa innis jechaa jira. Akkam godhuu qabaa jedhani. Yaani maal, shari'aadhaan warri gara shari'aatiin illee warra nu diddee jennee qaadii hidhuu hin dandeenya, garuu sirrii miti sun. Laa, akkas jechuun fene jechuun feneen. Garuu kanas haa ta'u sanas haa ta'u, waan ati gootu dirqama takka takkaan sitti himuun qabaata. Ati kana hin beektu, yaada hin qabdu ati. An natti himan hin beeku. Akkamitti hin beekne ati? Kee akkamitti hin beekne natti himatummaan. Maal jechuudha, Abdii? Akkamitti anatu mee sirraa waa tokko dhaga'uu fedha malee ati akkamitti narraa dhaga'uu deemta ati? Amma situ na waameemi. Aniifati wal fuuna jennee walii galleemi. Wal fuunaa yoo warri tole jedhee jennee, atillee yoo warri keenya tole jedhee, ani gara kiyyaan hin diduu naan jettee mire, tole sin jedhee si dhageeffataa jira. Haga warri keessan dhufan eegaa jira. Ammoo si warri keessan hin dhufin maal godhuu qaban? Ishi warri Maal godhuu qaba jedhee? Amma tolee yookiin isa eegaa jirra. Booda amma deemtee deemtee warri kee gaa amma as dhufutti warri kiyya eegdee, booda yoo gaafatte lakki yoo jedhan maal goota? Inni famaa miti? Lakkoo jedhan maal dhiifna kaa, maal dirqii woo jira, warra keessanaa dirquu fee taate. Ani akkas jechaa hin jiru. Garuu ammas taanaan jaalattes jibbites, Abdii. Ati amma ani akkan argaa jiru anumaa haalli kee natti bareedaa hin jiru ani garuu. Maaliif yoo jette, ol ati amma ol maal jechuudha, amma ati silaa amma maatii kee wajjin walii bilbiltaa, walitti haasoftuu ol. Amma kana bar walumaan marii kiyyaaf kan keetiin ka furamu kun. Mush ka kophaa kiyyaan furuu danda'u miti. Tole. Hayi, amma kana mee maaltu si ariifachiise? Haati kan keen dhufti yeroo dhiyootti. Na ariifachisuu miti, amma ati waan akkanaa kana akkamitti naan jetta ati dursumsaatuyyuu tole. Ni dhufan jette, ni dhufan jedhanii, ni dhufu dhiyoo keessatti. Qoy, amma dhufanitti maa eegdaa atis sin jechaa jirame, Abdii. Amma dhufanitti callisii akka dura taa'artu taa'e. Yoo isaan dhufani jaarsi itti ergannee, ani gaaddisee wal fuudhuu ennaa yaanii walii nu gallee jirra, isinillee gaaddisee teessan nuu kennaa jennee, akkuma aadaa keenyaatitti yoo isaan tole jedhan, achi booda itti deemna jechaadha, gara sargii, gara waa hundaatitti. Yaa Rabbi kiyya na baas. Akkamitti honan si hime siif gala qoy si garuu. Naan galle, wanni ati haasa'artu takkatti isii naan galle. Akkami of duba deebitee waan kalee walii galle haasofta? Maal jechuudha, waan dubbii waan dubbachuu qabu dirqama dubbachuu hin qaba miti, namaa miti ani maal Warri jechuudha? keessan hin jiru, eenyutti ergadhaadha? Ani waan na galchu tokko hin jiru. Gara kanas ta'e gara saninis ta'e, ati amma tole yaa'eedhanis hin yaa'eedhanis, amman tanatti akka irraa beektuun barbaadan. Si galaa jira miti? Qoy, maali kan si callisiisu? Haasa'i. Abdi. Yaada waan fayyaa waan qabdu, yaada yaani waliin dhamaa fiddeeti waliin nu dhoowwita. Ani mana waliin dhaamaadha. Ani amma tole yaa'eedhanii hin jedhinillee akka amma ganaa irraa gaaggaxii. Na'aa, ganaa bar waan isaan jedhan ammuma tana bar kun wanni ati dubbataartu kun waan isaan silaa dubbatan tole jedhanii dhabaatanii sun dhimma isaaniiti. Kanaafuu ati irraa adda baasii sin jechaa jirame ammaan. Haa dhufan egaa, osoo isaan dhufin eessa biyya namaatitti itti bilbileeti intala teessan naa kennaa, meeshaa wayii naa kennaa jedhaa siitamu. Hin jenne, ani akkas jechaa hin jiru. Ani seeraan ala seeraa qabuutiin bilbila Tamaam, seeraan ala isaanii as hin jirre bilbilaan intala teessan naa kennaa hin jedhama. Hin jedhamu, garuu akka isaan dhufan gochuu hin dandeessaa. Waa Maali baay'eetu jira. akkana Maal na olii dawwaltuu walitti haasoftuu miti, gizee akkanaa akkanaa kana siin taane immoo maal Maal akkana na daffartee waan jedhanuu ka telefoona. Ani nan galchu, maal na galchi ani? Daa'ima tiyya tana na bira si bira jirtu, wanni waan akkanaa takkatti maan akkanumatti bilbilumaan naa kenni naan jettuuf, maal na hajamtee waan jedhan maal jedhaan? Ani maal na galchi ani, gara kanaanis ta'e gara sanis haa ta'u, akka ati arra gaaggaxxuun fedha, arraa fi boru keessatti. Achi booda hoo? An ol. Maal jechuudha achiin booda? Achi booda jechaadha, boru jechaan maal jechuudha? Een gaafattaa waan isaan jedhanii fi waan isaan hin jenne arra gaaggaxxee natti himta kan waan biraa mayin. Tole. Hadhaa borutti miti ati. An amma si himaan. Yoo yaadni kun naan ta'uu, yaada kiyya of duuba deebisuu barbaadaa maal maal waan jettee yaaddu taate, akkanumatti cal jedhiitumaan deebisi. Mush abdii sababataa osoo hin taane cal jettee deebisuun mirga qabda. Maal jechuudha, Abdii, amma kun amma waan nama waan akkana nama jechisisuudha, waan akkana jedhe amma kunan. Tole. Moo akkanumatti ati ofii keetii keessatti yoo yaada akkanaa qabaatte dubbatadhu, rakkoo hin qabu. Tole. Waanuma jiruun dubbadhe, maal rakkoo qaba maayin? Yaa kiwaa, yaadni kan kee kun naan galee gaaddise. Ani yaada cinqii akkanaa kanatti mijeessa. Akkamitti Warri keessan haa dhufanii sin jedhee jira anatti. Maal fan fedhiin qabdu jechuudha bakka. Tamam, asii biyya biraa dhaqeeti warra keessan kadhadhaa. Maal na galchee ani, akka barbaadde godhe, ani waan na galchu tokko Kalaas hin jiru. aniifati wal fuuna inni walii gallee mire, hanga gaafan fixuutitti afaan kee walirra kaa'ee jal'ise. Maal jechuu feetee akkana? Sin ilaallatama booda. Maal jechuudha oole, maaliif nan ilaallanne? Sin anatu xumura, sin ilaallata. Tole. Qoy Abdii, sitti beekamaa jira, lolaa jirtame. Amma lolaara? Lakki, lolaan jirtu boo, kolfaa jirta kun. Maal jechuudha kun? Hin dubbatiin us jedhee jechuun maayin? Akkamittiin hin dubbanne, ani namaa miti? Akki cal'isuuf jal'e dhalteedha bakkisuuf batte mala saree dhalte naa himaa jedhe. Yaa kee waan hin Ani mammaaksa natti hin mammaaksiin hin beeku ani. Amma karaa nu waamtee bare. Kanaafuu arra jalittis jibbitis abdii ilaal arraaf boru keessatti jala muriitii natti himisi jecha. Yaaduma kiyya jijjiirachuu fedha qaba maan jenne. Maal jechuudha? Akkas maan jenne. Akkas hin jenne oli waan gaafii waan an gaafachuu qabu immoo gaafachuu Hin ergadhu. mirga kiyya. Hin ergadhu. Sii mari'adhee hin ergadhu. Akka taanaan akka sitti tole nan galchu ani. Akka jennaan dursumsaatu yaada biraa qabda jechuudha. La yaada wayituu hin qabuuti hanga waa hunda xumuradhuuf zimmi itti teetta hanga isaan dhufan. Zimmi hin jedhan waan akkana kana maafan zim jedhaan dubbachuun dirqama kooti. Tole. Huu. Egaa daawwattoota keenya akkuma daawwattanii baay'ee aaree jira. Baay'ee akka malee aaree jira. Anillee piraankiin yaadillee naaf milkaa'ee jira. Yaadni kiyyoo baay'ee naaf milkaa'ee akka malee aaree maal jechuudha akkana jechuun waan dubbatu wallaale sunuma keessa darbee holee haasaan keetuu naa galaan jiru ani akkamitti yaaddaa maal maal jedhee akka malee aaree gadi ba'ee gorfaa garasii sana seenee. Egaa daawwattoota keenya ana naa milkaa'ee jira. Asuma aarsuufan malee ani kan yaadee miti. Dursumsaatu akkamitti waan akkanaa kana yaadaa miti ani. Garuu waanuma hundaafuu ana naa milkaa'ee jira. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya warri jaalattan like, share godhaadha. Yaada soo qabaattan immoo koomentii irra nu barreessaadha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Nagaan naa tura. Ciao.